dararamaa jiru, Oromoon du'aa jiru, gola Oromoo keessatti dhiigni Oromoo dhangala'aa jiru har'allee akka sallaayyootti kan laalamu miti. Dhukkubni Oromoo nu gidduu jirti. Har'a diinni Oromoon jiru nutu deebinee diina Oromoo ta'aa jira. Maaliif harka keenyatti erga dhiigni Oromoo dhangala'e, erga lubbuun Oromoo darbe, diinummaan Oromoo kanaa waliin jiru. Kanaaf fala Oromoodhaaf fiduudhaaf ootee nuti teenyee waliin haasa'uun fixachuun dubbiin kee fixachuun barbaachisaadha jennee waliin lafa jalas dhuunfaadhaanis waliin mari'ataa turre. Qalbiin gaarii jira dhugaa dubbachuudhaaf anaafis onnee natti horee jira. Ammas guyyoota darban kanas yeroo teenyee waliin mari'annu wal kasasuu kakaleessaa miti. Hunduu ofitti fudhateetu akkamitti saba kanaaf fala haafinnu kan jedhu rakkinaa fi wanno tokko tokkotti darbachuu bira dabarre qalbii gaarii fi miira gaarii waliin haasofnee jirra. Kun waan gaarii nu gidduutti biqilchee jira jenneeti kan amannu. Wanti xixinnaan nu gidduutti keenya mee fidaa garaagarummaa keenya haafinnu jenne garaagarummaa baay'ee dhabne. Haafinnu jenne mee waanuma qabnu ati Oromoof maal yaadda? Ati Oromoof maal yaadda? Oromoo maal akka ta'u hawwita? jedhamne hundi keenya kophaa kophaatti gaafatame. Gaafa walitti finnu hunduu tokkoof tokko. So maaliree dhukkubni keenya nu gidduutti garaagarummaa kan fide? Ideoloojiidha kan jenne hin dhabame. Lakki Oromoodhaaf karaa kanatu faayidaa fida, karaan ati irra deemtu sirrii miti akkan jenne isas badaaban agarre. Erga kana ta'e maali garaagarummaan keenya? Kanaaf waan amma laallu tokko tokko waan tokko wanti nuti dhaabuu qabnu waan Oromoo